Adaraa waaqayyo namni haadha kee jaalattu namni ilmoo kee jaalattu sheer gootu malee nama dandarbin nageenyi faraarri Kiristoos hunduma keessaniif waa baay'atu ijoollee fuula miidiyaa kooti karaa YouTube karaa TikTok Facebook illee jirtan nageenyi faraarri Kiristoosiniif waa baay'atu sagalee koo kana sheer koppiliinginaa godha hundumti keessanu obboleettii keenya suuraa ishee asirratti argitan kana jechuudha maqaan ishii Balaayinash Itichaa Dhinsaa jedhamti bakki dhaloota ishii Aanaa Dandii Sulutti dhalatte jechuudha. Aanaa Dandii Sulutti dhalatte bakki ishiin jiraachaa turte Aanaa Ginciti. Garuu erga biyyarraa baate ji'a 10dha. Ji'a 10dha. Ijoollee lama dhistee baate obboleessa tokko qabdi jedhani. Kanaafuu ji'a 10 kana keessatti osoo damuusni kaffalaminiif mana madaamii keessatti reebamaa si'a lama kan birootti deebanis biiroon sin beeknu jedhanii shuma faana deebisanii turani. Mana san keessatti si qalla jedhanii utuu isaan sodaachisanuu mana sana keessaa baatee badde. Erga mana san keessaa baatee baddeeti yeroo alatti ba'ee qoonqonis na ajjeeste ala jira nama wayiirutu kanayyuu intarneetii saarraa naa kenne ambaambichi na biraa deemaa jira waan ta'eef waan isinitti badhuun hin qabu nagaa ta'ettee yeroo sana tokkicha nutti dubbatte ijoolleen durbiin ishii kan na dubbisanii nurraa cufattee ergasii as buute achi buute ishii duuteef jiraattuu ishii adda baasnee hin beeknu adaraa waaqayyo footoo ishii akkuma asirratti argitan namni haadha qabdan namni ilmoo qabdan daa'ima koo lama nan guddifadha jettee kan biyyarraa baate ofii ishee haadhaaf abbaan qabu kanaafuu hundumti keessanuu sheer koppiliingi gochuudhaan obboleettiin keenya kun yoo lubbuudhaan jiraatti yoo namni ishee bukkee jirtan illee jiraatti jireenya ishee akka nutti himtan adaraa waaqayyo maqaa waaqayyootiin isin gaafanna asumaan immoo obboleessi ishii biyyarra kan jiru silkii obboleessa ishii nuu kaasuu dide jedhanii warri kan silkii isaan hojjetu obboleettii kee kanaaf immoo biiroo ishiin ittiin dhufte deddeebite obboleettii kee kana akka gaafachiistu siin jechuun jaaladha adaraa isinitti haa ta'u adaraan baay'eediti kan keenya makaraan baay'ateera dhiphuun baay'ateera betelee immoo ijoolleen asirratti biyya Saawudiin dhufa jettanii na gaafattanu ani marsi isinii kennuun barbaadu jechuudha garuu ergan dhufee ji'a tokko ergan dhufee ji'a lama rakkoo keessan jira na gargaari jettanii namni tokko bilbila koorratti hin bilbilina miknaatum gaafa biyyarraa baatanu nu mari'attanii miti kan baatan nuyi kan asirraa hiyyinu otoo nutti tolee otoo bakka mijataa ta'e hojjettanii of jijjiirtan nutti tola jechuudha namni hojjetee hojjijjiirame miti kan namatti tolu ijoolleen baay'een keessan koomenti jalatti biyya Saawudii dhufuufanii proogiraamii raawwadhe paaspoortii xumuradhe koottu du'uu barbaannaan koottu jireenya barbaadu taanaan koottu namni sin dhoowwuun jiru dhufuun barbaada jettanii warri keessan na dubbistanii na caqaca du'uu barbaada taanaan koottu namni hunduu du'aa jira ijoolleen keenya gadi darbatamtee du'aa jirti qoricha nyaata isaaniitti nam'ee du'aa jiru bishaan isaaniitti qorichi nam'ee du'aa jiru daffaramaa jiru gatamaa jiru qalamaa jiru koottu qalamuu barbaada koottu du'uu barbaada koottu maatiin koo na dhoowwaa jiru dhufuun barbaada warri naan jettan koottaa du'a maatiin keessan isin dirii nyaatu isin tagalaagaltu inaan rafattu jechuudha gaafa dhuftanii argitan ani kana caala waan isiniin jedhu wanni hedduu baay'ee nama gaddisiisudha obboleewwan keenya ammas biyya ormaa keessatti baay'ee dararamaa jiru obboleettiin keenya akkuma viidiyoo jalqabaa irratti argitanitti obboleettiin keenya tokko erga biyyaa baatee biyya Saawudii Arabiyaa erga dhuftee ji'a 10dha ji'a 10 kana keessatti dararaa ilmi namaa agarree argaa turte akkasuma immoo mucayyoon kun erga biyyarraa dhuftee ji'a 10 kana keessatti dhugaa dubbachuu fi damoosa malee hojjetti jettee turte akkasuma immoo mucayyoon kun erga madaam isheetii wal qabanii turanii sababa saniin baay'ee dararamaa keessa waan jirtuuf baatee baddee haga amma immoo bakka ishiin buutee dhabamteerti gisee tokko silkii namaatiin waan nyaadhus waan dhugus hin qabu jettee baatee baddeedha hedduu nama gaddisiisa ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanal akkootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenya waaqayyoon haa baay'atu akkam jirtu kan obboleettiin keessan nagaa guutuun qabaa galata waaqayyoo isinillee baga nagaa taatan baga jiraattan isin jecha egaa hordoftoota koo warroonni chaanal kee afaaraa taatan immoo sabskiraayib gochuudhaan maamila keenya ta'aa wartaa jirtanis galatooma ulfaadha isin jedha egaa akkuma beekamu kaayii akkuma viidiyoo jalqaba irratti dhageessan obboleettiin keenya tokko biyya Saawudii Arabiyaa keessatti mucayyoon kun akkuma nama kamiyyuu ofan jijjiira maatii koon jijjiira jettee baate yoo sanuu haadhaaf abbaallee hin qabdu jedhamee jira obboleetti tokkicha qabdi jedhameera waaqayyo hundee carraa akkanaa nama lagu maaliif ilmoo lama qabdi ilmoo lamaa sana guddifadha ofan jijjiira jettee kaatee baate biyya ormaa kana keessa dhuftee biyya ormaa dhufnaan immoo ta'uu fi didee baay'ee dararaa hedduu irra ga'e jechuudha yaw akkuma beekamu biiroolee dhaqxee biiroottis laalamtee turte jedhanii biiroon immoo tumeetuma ofirra ishii deebisee bakkuma isaatti ishii deebisee jechaa jiran hedduu nama gaddisiisa ka egaa ka ijoollee keenya ammas dararaa irraa dhaabbannee akkuma duraatti itti fufaa akkasumatti jira jechuudha
dhugaa wanti yeroo baay'ee dubbannu akka waan ofii keetii akka waan ofii keetii bakka kanatti akka waan inaaffaa nama fakkeessa yoo tokko gaafate waan namaaf dubbattu jechuudha. Maaliif ofii keessanii achi jirtanii ofii keessanii akkas taatanii namaan jedhan garuu immoo nuti gaafa miidiyaa kanarratti waa tokko agarree laallu baay'ee si jibbisiisa baay'ee si asxallaa jechuudha. Maaliif ijumaanuu laaluu si jibbisiisa jechuudha. Kanaaf jennaan obboloota koo dhugaa dubbachuu fi adaraa keessan of eeggannoo cimaa godhaa. Maaliif karaa bakka deemtanii fi namarraan deemtanii fi bakka isin ga'u kanallee laallachaa deemaa isiniin jedha. Maaliif dallaalillee sa'aatii kana keessatti kunoo karaa irratti si gateetuma barbaadde immoo birriitti si gurgurataa inni achitti si gateetuma si biraa deemaa jechuudha. Har'a miciyyoon kun bakka isheen buute agamma durboonni ishee jirti jennee yookiin feduute hin jennee yookiin jirti hin jennee adaraa keessan nuu mirmadha jedhan. Egaa ka Oromoo koo oliin mirmachuun ka aaduma keenya waan ta'eef adaraa keessanii obboleettii kanaa namni argitanii temporary sarratti isinii mul'isiisa suuraa ishee እና namni obboleettii kana beektanis akkasuma immoo waliif sheerii godhaati bakka dhimmi ilaallatu biraan gahaa dhugaa dubbachuuf hedduu nama gaddisiisa wanti ijoollee keenya irra jiraachaa jiran jechuudha. Maaliif sa'aatii kanatti sa'aatii badduu sa'aatii baqqaa ilmi namaa jireenya mo'adha jedhee biyaabee yoo biyya ormaa keessatti immoo akka taatu hedduu si gaddisiisa jechuudha. Waan baay'ee laphee nama cabsuudha. Dhugaa ijoollee keenya wanni Saawud Arabiyaa keessatti fi biyyoota tokko irratti ta'aa jiran hedduu nama gaddisiisa. Kanaaf hanga danda'ametti adaraa keessan bakka ittiin deemtan karaa ittiin deemtan laalladha. Dhugaa dubbachuu fi akkuma yeroo duraallee viidiyoota baay'ee hojjedhee ture waa'ee kanaa irratti yeroo isinii mijatee namoota asii qabdan ijoollee firoottan akkasuma obboleewwan warri qabdan isaan bakka nuusa qaalee ate akkasitti koottaa keessattuu ijoolleen afaan hin beekne jechuudha. Maaliif akka gizee duraanitti miti amma fakkeenyaaf Dubaay yoo jettanii Dubaay nama afaan hin beekne fudhattu akkuma argaa jirtanii mee warroota achi ijoollee haarawa fidu malee ijoollee duraan keessa turte fidu malee ijoollee haarawa fidanii jechuudha. Mee ijoollee hundumaa gaafadha warroota fidanii gaafachuu dandeessan jechuudha. Kanaaf Saawudiillee amma akkasanii jechuudha fudhachaa hin jiranii yoo fudhatanis ijoollee keenya akkatti dararaa jiru jechuudha. Isaayyuu gaafa kan afaan hin beekne dhabamte fudhatu malee yookiin isaan kan afaan beektu san barbaadu. Maaliif waa hunda beektee hojjetti waan ta'eef. Garuu akka gizee duraanitti isin maalii taatanii isin akkasitti barattanii isin barattanii mati nuti barachuu mati baramma rakkinni wanni ta'e akka gizee duraanii sanii fi akka gizee dhufnuti fi ambi garaagarummaa guddaa qaba. Akka barreen gaddaatii fi bara kaanituyyuu garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Maal akka ta'e hin beeku jijjiirramaatu badeema jarrisi akkasuma jijjiirramaa deema jechuudha. Duraan akkasa afaan beektee beekuu baattee namni waa'ee afaanis gaafatu hin jiru jechuudha. Amma afaan beektaas hin jedhu waa jennaan afaan beektaa nyaata beektaa mana qulqulleessuu beektaa uffata tokkos beektaas hin jedhu jarri jechuudha. Waan akkasii san maxaranii biiroodhaa guurrachaa jiru rakkinni san ta'ee malee waan inaaffaa yookiin namatti inaafanii miti. Kanaaf adaraa keessa hundumti keessan of eeggadhaa. Obboleettii keenya kanas waaqayyo harka diinaa keessaa ishee baasu hedduu takka garara nyaattee dhugaa rabbii jechuudha. Sanuu haadha ilmaan lamaatti ilmootiyyaan guddifadhaa ufan jijjiiraa jettee kaatee biyyaa baatee ofii isheetiyyuu bakka isheen buuteen dhabamte hedduu nama gaddisiisa lapheen nama caba. Akkasiin jedha obboloota koo adaraa keessan of eeggadhaa warri biyyarraa dhufaartanii akkasuma warroonni chaanal kiyyaaf haarawaa taatan sabskiraabii gochuudhaan maamila keenya ta'aa yaadaa fi qeeqoo qabaattan immoo koomentii atti barreessuun dagatinaa isiniin jira. Isiniin jaalladhaa isiniin kabajaa nagaa fayyaa ta'aa hanga viidiyoo biraatti watti deebinutti viidiyoo kanaan turtii gaarii. Qayyoo harka diinaa keessaa si baasu obboleettii koo.